Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Gammadaa Show kan torban kanaa eegalee jira. Gammadaa Show torbaniin keessummoota ajaa'ibsiisoo fi keessummoota waan hedduu irraa barachuu fi dhaga'uu dandeessan adda addaa bakka isaan jiranii barbaannee gama keessanitti dhiyeessuu keenya itti fufnee jirra. Maarree isinis daawwattoonni keenya sagantaa keenya jaallattanii nu daawwachaa jiraachuu keessan karaalee toora miidiyaa hawaasaa fi akkasumas lakkoofsa bilbila keenyaa fi gama adda addaatiin nuun gahaa jirtu galatoomaa ulfaadhaa isinii jenna. Maarree Gammadaa Show sagantaa isin torbaniin jaallattanii eeggattan ta'uu isaarraan kan ka'e nutis baay'ee cinqamnee eenyuun gara daawwattoota keenyaatti hadheessinu jennee daawwattoota keenyaaf kabajaa olaanaadhaan keessummoota isiniif affeeraa jira. Maarree keessummaan keenya guyyaa har'aa kun eenyu ta'uu danda'a? Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya torban kanas ammoo sagantaan keenya gama keessan akka ga'uuf fi gaheen sponsoroota keenya daran olaanaa ture. Sponsoroonni keenya guyyaa har'aas immoo akkuma baratame Itiyoo Telekoomii fi Ilillii Grand Real Estate hunduma isaanii galatooma ulfaadhaa jechuu barbaada. Egaan daawwattoota keenya guyyaa har'aas immoo keessummaa baay'ee jabaa fi cimaa ta'e tokkoon qabadhee gama keessanitti dhiyaadhee jira. Keessummaan keenya guyyaa har'aa kun ammoo saayintistiidha, qotee bulaadha, daldalaadha, barreessaadha, hojiiwwan adda addaa keessatti nama bobba'ee jiruu fi dhiyeenya kana immoo kitaaba baay'ee bareedaa seenaa jireenya isaanii fi hojii isaanii wajjin wal qabatee jiru barreessuudhaan nama beekaman, nama baay'ee guddaa, nama hedduu irraa buufattanii fi waan hedduu irraa barattan obbo Eeliyaas Gannatii gama Gammadaa Showtti affeerrannee jira. Haamilee ho'aadhaan naasimadhaa. Baga nagaan dhuftan obbo Eeliyaas. Nagaan nabini hattamoo. Akkam fayyumaan. Akkam welcome. Nagaan nabini. Akkam. Naguma. Akkam. Jabaadha. Nagaa dhuftan oor. Nagaan nabini. The Nexus L127 L131 L2028 The Nexus qabadhaa addunyaa waliin tarkaanfadhaa. Itiyoo Telekoom irraa. Ilillii Grand Real Estate warreen ulaagaa liqaa guuttan baankii Awaash waliin haalli isiniif mijatee waan jiruuf manneen hunduu ragaa abbaa qabiyyummaa addatti waan qabaniif ammuma bitadhaa abbaa manaa ta'a. Odeeffannoo dabalataaf haloo nuun jedhaa. Obbo Eeliyaas Gannatii baga nagaan dhufte. Nagaan nabini. Cheers. Cheers. Akkas. Waan seemaa isheenii waan nama wayiiftu qabdu. Nabuun. Baga nagaan dhufte gara show keenya baay'ee gammachuu guddaa qabna. Daawwattoota keenya wajjiniin wal baruudhaaf obbo Eeliyaas qotee bulaa magaalaati, saayintistiidha, daldalaadha, konsaltantiidha, barreessaadha. Isa kam jaallatta itti waamamu? Ani ilma qotee bulaati. Carraa Waaqayyo naa kennes waa'ee qonnaa baruudha. Waa'ee qonnaan hojjetaa jira. So ani waa'ee qonnaa naa wayyaa jechaadha. Kanaaf qotee bulaa magaalaas qotee bulaa utuun qotee natti tolaa xinnoo ishee qonnaa keessa yoon jiraachuu baadhe iyyuu qonnaa wajjin waa wal qabatee wajjin deema biizinesiin hojjetu. Warra qonna gargaaru. Kan gargaara baay'ee. Kanaafuu achuma naanna'aa wanni. Egaa obbo Eeliyaas baay'ee nama ofiimuun barbaanne ta'urraan kan ka'edha kan isaan gara kanatti dubbachaa jiranii garuu gara boodaatti itti dhufna. Saayintistiidha. Obbo Eeliyaas dhiyeenya kana immoo kitaaba baay'ee ajaa'ibsiisaa ta'e barreessitee jirta. Isarraatuu jalqabnee waa'ee kee caalatti dubbannee natti tola. Kitaabni kun akka carraa afaan Amaariffaatiin barreeffame. Maaliif akka barreeffame illee obbo Eeliyaas numa nutti himu. Afaan Oromoo waan beekaniif jedheen obbo Eeliyaas darsoo malsi yookiin gahanii deebi'u
akka jechuuti natti fakkaata afaan Oromootiin. Darsoo malsiin maali? Gahanii deebi'uun maali? Eessa gahanii deebi'u? Qabiyyeen kitaaba kee maali jennee sarraa yoo eegalle gaarii natti fakkaata. Well, duraan dursee afaan Oromiffaatiin jalqaba barreessuu dhiisuu kootii fi warra dhaggeeffatan dhiifama gaafadha. Garuu immoo sababan ittiin afaan Amaariffaatiin barreesse qabamu. Maaliif wanti matsaaficha keessa jiru wanta biyyallee ilaallatu. Warra biyya geggeessan illee ilaallatu. Waan baay'ee waan of keessaa generic karaa ta'e waan qabuufi gara Amaariffaatiin jalqabee garuu gara Oromiffaatiif gara Ingiliffaatti kun process isaa jalqabamee qaqqabaa jechuudha. Baay'ee gaariidha. Warra akka koo afaan Amaariffaa baay'ee dubbisuu hin dandeenye otoo gara afaan Oromootti nu hiikame gammachuu guddaa irraa qabna. Kitaaba kanarraa waan baay'ee baranna jennee waan amannuuf. Qabiyyeen kitaaba kanaa maal ture? Maaltu kitaaba barreessuu irratti kaka'umsa akkati argattu si taasise? Atoo silaa daldalaadha. Fedhiin ijoollummaadhuma keessaa ka'ee fedhiina keessa jirutu fedhii riisarchiiti. Fedhii waan haaraa baruuti. Fedhii waan baran immoo gara wanni itti jijjiiruu barbaaduudha. Fedhii nama keessa jiru jira. Waaqayyo nama keessa kaa'utu. Innaa kanarraan kan ka'e yeroo tokko mana barumsaa keessattuu hin jiru kutaa 7ffaan bara ture. Matsaafa tokko nan jaalladha, barumsa nan jaalladha. Matsaafa tokkoon dubbisa. Waa'eedhuma beekumsaati, waa'eedhuma barumsaati. Matsaafa kana dubbiseen yaa'ugaa matsaafichi afaan Amaariffaati. Amaariffattiinis nuun galtuuni. Inni kaan Ingiliffaan akka hoodaa naa gala. Naan kun naa galuu dide. Jennaananii barsiisaa bira dhaqe. Barsiisaa honestly namatti illee toluu dhiisu akka jechuun namatti toluu dhiisuu danda'a. Barsiisaa bira dhaqeen matsaafa kana nama moo waaqatu barreessee hin gaafadhe. Honestly hin beekullee. Well, እንግዲህ baadiyyaatti midire innaa eenyu akka barreessu iyyuu hin beeku dhugaadhuma dubbachuuf yeroo sana. It could be very weird. Garuu nama immoo waaqatu barreessee hin gaafadhe naan akka hidhee olla ilaaleetu badasii gurbaan matsaafa waaqa barreessaa nama barreessa bareedaa naan jedhe. Nama akka kootiitu matsaafa barreessee anaaf naa galuu dideen jedhe. Maala godhiree namichi naan jedhe. Gadi ba'een harka koo waaqatti ol kaasee yaa waaqayyo matsaafa barreessee anillee akka nama kanaa jiru. Chaalenjii nama godhu nama godhee eega. Kitaaba namatti cimuu danda'u. Innaa jechuun maaliifan jedhee paashinii beekumsa new finding innovative idea gara namaatti communicate gochuu sanatu na keessa jira. Kanaaf jireenyi kollee jireenya gara research kanatti incline godha jechaadha. Kanaaf yoodhuma wanni ta'eyyuu researchiin immoo daangaa hin qabu. Kanaaf anan isa wanni gochaa dhawtuma daldala keessatuma hin jiru yuunivarsiitoota wajjiniinis biyya alaa keessumaa biyya alaati qonnarra kan ilaalu yeroo baay'ee Jarman, Hoolaand biyyoota akkasii wajjiniini research items irratti nan hojjedha. Participating godhaa dhaqeellee immoo idea sharing godha jechaadha. Kanuma kanatu na keessa jira. Yuunis immoo gara wanta wanni biography fakkeessee gara matsaafaatti akka inni wanni ta'u godhe jechaadha. Kitaabni kun kanaaf kitaaba researchiiti jechuu dandeenya? Kitaaba hin qaba'e. Hin qabu. Maa inni matsaafni kuni finding research way more of philosophical classical writing in jira more of philosophically da katani matsaafichi amma akkuma title isaa irraa argitu darsoo malsee yookaan immoo dhufanii deebi'u waan jedhu qaba. Innaa sila kaaftee turte maa inni dhufanii deebi'uun dhaqanii galuun dhufanii deebi'uun maa inni yeroo jettu gammadaanii
dhufeera biyya karaa abbaa isaatii karaa ani waaqa namanaa waaqa nama uuma jedhee amanaa nama akkasiti hin dhufta biyya lafaa dhufta. Alright? Biyya lafaa yeroo dhuftu maaliif dhufte ati? Namni biyya lafaa kana yeroo uumamu uumamee yeroo dhufu sababa qabaan jedhaan. Yoo seenaa biyya lafaa ilaalte illee biyya lafaa tiraansfoormii kan godhan namoota dhufanitu tiraansfoormii godhanii termii isaanii immoo yeroo fixanii hin deebi'u. Argitee? Kanaaf maal godha matsaafni kuni jireenya koosa fakkaatu malee chaalenjii si godha. Maaliif dhufte ati? Dhuftee maal kontribuutii goote? Eessa dhatte eessa galte? Attamitti mana barumsaa dhatte? Mana barumsaatti yeroo galte attamitti galte? Attamitti mana hojii yeroo ramadamte ni dhattee maal goote ati? Maal kontribuutii goote? Was that your capacity or you could have done much better? Argitee? Maaliif limitii taate? Socio political economy tu limitii si godhe moo? Dadhabina keetu limitii si godhe moo? Dedicated ta'uu dadhabuu keeti moo? Jedhee chaalenjii si godha jechaadha. Maaliif biyya alaa dhatte? Amma biyya alaa deemamni namni biyya alaa dhaqee maal baratee dhufe? Maal fidee dhufe biyya kanaaf? Biyya dhiisuu fi keetuu maal fidee dhufte? Moo calmattee waa alaaltee deebitee dhufte? Bashannantee ma deebite? Moo wanta knowledge siif ta'u maatii keef ta'u yoo dandeessi immoo biyya keef ta'u wanta goote qabda moo calmattee deddeebitee moo daa'imni immoo gaarummaa dhiiftee wanta gadhee keessa seentee biyya balleessaa jirta moo of balleessaa jirta moo suusiidhaan dhugaatiidhaan of balleessitee maatii kee balleessitee biyya balleessitee ba'aa taa'aa jirta moo bu'aa buusaa jirta waan jedhu akka namni ilaalu gochuudhaaf taayitiliin kun kan inni dhufe jechaadha. Waaqayyo biyya lafaatti si uuma karaa abbaa fi haadha keetii hin dhalattaa daa'imtaa kaatee ala baatee deebitaa alarraa kaatee gara dhaqa saawwati sudhattaa diapaazoniin kavereejiin kee giraajuwaalii dheeratee biyya ala dhattee deebi'u yookaan immoo ispeesiilee dhattee deebi'uu danda'a. In all those coming and going waan itti contribute goote maayin ba'aa taate immoo gaarummaa keetu jira kana keessatti immoo maaltu si mudate waan jedhu akka namni of ilaalu keessumaa dhalataa nama jiru kuni maal godhaa jira capacity isaa unleash godhaa jiramu hidhamee jiramu politikaan keenya hidhaa jiramu hiikaa jiramu argitee waan jedhu philosophically akka namni of ilaalu akka godhaa waan isaa jechaadha. Gaafa kitaabni kun eebbifame anis argamee waan hin turree fi inuma hiriyaan keessan obbo Bulbulaa yaada isaan kaasan keessa obbo Eeliyaas filoosoofariidha si nama filoosofarii waan ta'eef akkaataa inni kitaaba kanatti barreesses waan philosophical aspectii of keessaa qabaata. Karaa tokkoon seenaa isaa wayii fakkaata. Seenaan obbo Eeliyaas as keessa jira. Obbo Eeliyaas akka biographies hin fakkaata. Dabalataan immoo research findingiinis waan biyya fayyaduu danda'u, waan nama fayyaduu danda'u, waan saba kana fayyaduu danda'us immoo keessa kaa'eera. Namni yeroo baay'ee biography yeroo barreessu seenaadhuma asittin dhaladhee asiin gahee jedhu wayii maybe hojii isaa hojii wal qabsiisee hojii isaa irratti waan turre irratti xiyyeeffannaa waan dhuunfaa namicha sana irratti xiyyeeffata. Inni kun garuu waa'ee hojiiwwan isin hojjettan hojiiwwan isin keessatti hirmaattan adda addaa baay'ee of keessaa qaba. Kitaabni kun obbo Eeliyaas baay'ee dulloomee gara dullumaa jala waan ga'eef amma barreesse moo maaliif amma barreeffame? Maaliif kanaan dura barreeffamne? Taayimii kana irratti akkamitti barreeffame? Fi bareedaadha. Well dulloomee namni baay'een yeroo biography barreessu dhuguma akkuma jettee gara at the end of it yeroo deebi'uuf jedhu. Waan sababa iddoo dhufeerraa yeroo fixe. Waan hundumtuu dhufanii deebi'uu waan qabu. Waan qabu. Namni isa ilaaleeti achirratti waa'ee isaa waan konkuluudii waan godhaa dhufee barreessa. Akkuma jette immoo waa'ee mataa isaatii barreessa. Kanan nyaadhee, kanan dhugee, kanan fuudhee, kanan horee, akkasin godhee jedha. Ani kan koo objektiin koo isa miti.
akkuma sila jedhame philosophically akka karakterii jedhamti amma sinimaa keetti yookaan immoo fiilmii keetti karakteriin abalu jedhama miti. Karakterii haa ta'u malee ani hundumtuu akkaataan ittiin nama akka namni of qoree of sirreessuuf hin barreessan. More uummata dhalataa dargaggeessa genereeshinii amma qabnu 60% ijoolleedha. Dargaggeessa waggaa 30 gadiiti jedhama. Productiveidha uummati kun. Where are they heading to? Argita isa kana xinnoo ishee sheeppii godhinnaa laaye. Akka nama tokkootti waa contribute haa godhu jedheetan barreesse. Lammaffaanii iseema kana duwwaa barreessuu miti fedhiin koo. Ganaan unpack godha. Kuni very generic, very solid wanni xaqlalleetu composed ta'eeti kan kaa'ame. Unpacked hin taane. Kanaaf matsaafa kana keessa kanaaf tokkoon isaa wanni as keessa jiru ba'eeyyuu kitaabota baay'ee ta'uu danda'a. Matsaafa shanjaa ammallee sammuu keessa kan guutee jiru matsaafa baay'ee jira. Kanaaf ananii amma sa'aatii kana wanni godhe amma at least gara anillee gara dullumaan deemne dargaggeessu amma gara sana gara biyyaaf contribute gochuutti. Gara dhalataaf contribute gochuutti gara xinnoo ishee ofirraa hafanii nama ilaaluutti ani maala namana namni loon miti yookaan immoo bineensa caakkaa miti. Namni gana rafee ka'ee waan nyaatu duwwaa barbaadee isa nyaataa funaannataa oolee deebi'ee immoo rafamni bineensi. Namni akkas miti jedhee yaada. Namni nama waaqayyo ofii isaatiin fakkeenya isaatiin uumee beekumsaa wajjin uumee baay'ee leverage baay'ee nama qabudha namni. Namaaf dhalata nama 3, 4, 5, 6 jireenya ta'uu nama danda'u sammuu qaba beekaadha namni. Beekumsi isaa sun garuu inni kaanii beekumsuma ifa gaanii keessaa ta'ee hafaa inni kaan immoo namaaf jireenya ta'a. Kanaaf anammoo humna kootii wanta nama gargaaru ta'innaa laata isa immoo akka waaqayyo carraa naa kenneef umrii naa kenneen immoo 2, 3, 4, 5 godhee nan barreessadhe yaada. Namoonni akka keessanii namoonni kitaaba waa lamaaf barreessu. Warri tokko warruma hojii godhatanii kitaaba barreessuun akka biizinasiitti kitaabota adda addaa barreessanii biizinasii irraa hojjenna jedhanii warri yaadanii barreessan jiru. Warri kaan immoo warra akka keessanii kana hojiiwwan hojjechaa turan keessatti uummataaf maalan godha, dhalootaaf maalan godha. Ofii isaaniitiif self sufficient erga ta'anii of danda'anii erga dhaabbatanii waa'ee buddeenii, waa'ee nyaachuu, waa'ee dhuguu, waa'ee uffachuu bira erga darbanii booda maalifan waamame akkuma sila jedhame san dhufanii deebi'u isan dhufe kana yeroon dhufu kanatti assignmentii maal hojjedheen darba jedhanii namoota yaadanii. Obbo Eeliyaas nama baay'ee waaqayyoon illee sodaatanii. Waa'een sodaa waaqayyoo kitaaba barreessuu kana keessatti jireenya ofii kana keessatti akkamittiin ilaaltu? Inuma yeroo darbe eebba kitaaba keessan irratti Dr. Unatuun kaasaa ture. Anis yeroon obbo Eeliyaasiif bilbiluu wanti baay'ee sagaleen baay'ee gurra kootti tolu tokko akkam ooltan obbo Eeliyaas yogguu jedhanii nagaan waaqayyoo siif baay'atu namaan jettu. Humilitiin hammana ga'u kuni kitaaba barreessanii jireenya akkasii jiraachaa keessatti waa'een sun as keessatti waan ibsame qaba. Kitaaba kana yeroo dubbiftu namni namummaa isaa beekuu qaba. Akkuma sila jedhee namni ofii isaatiin dhalatu fedha waaqayyoo ta'e dhalata. Harmeen koo abbaan koo maseenanii hafuu danda'u ani hin barbaadamne ta'e miti fedha waaqayyoo taanaan dhaladhee waan ani dhaladheeftu moo jira. Waaqayyoo isa kana waan namarraa eegullee qaba. Argitee sababa na fideef qaba. Tokko akkuma sila jedhe nuyi bineensa caakkaa yookaan loon wayii wanni miti namaaf ta'uu namaaf ga'uu barbaada. Isa rakkate bira ga'uu, isa dheebote obaasuu, isa wal'aalaa gorsuu barbaada. Kun hojii waaqayyooti, jaalala waaqayyooti. Amantiin hundumtuu kana hin deeggara. Kanaafi ani tokko karaa tokko waaqayyoon baay'een jaalladha.
nan tajaajilalle. Gooftaa Yesuusiin fayyisaa lubbuu kootii godhee nama fudhateedhaani jireenya koo kana tiraansfoormii gochuu keessatti amantiin ani Waaqayyoo biraa qabu garmalee na gargaareera. Kanaaf ananii Waaqayyo immoo na fayyise nan jedhu kuni naaf du'eeti kan inni na fayyise. Ani siif maalan godhe hin jedhaan jechaadha. Ani namaaf maalan godhe biyya koof maalan godhe ani. Utuun gochuu danda'u beekumsa qaba. Beekumsa kanan baradhe qaba. Beekumsi koo kuni eenyu bira ga'eera. Kan jedhu bu'uura amantiitillee. Amantiin hojii malee du'aadha jedha macaafa qulqulluun. Amantiin hojii hin qabne du'aadha. Kanaaf hojiidhaanii san beekumsa waa barreessee nama biraan ga'uudhaan. Isanii wanta garaagaraatiin gargaaruu danda'u bira ga'ee gargaaruuni wanta na duraa eegamu tun ta'in wanta dhalataa hundumaarraa eegamudha. Tokko namummaadhaan sirraa eegama. Lammaffaa immoo selfishii ta'uu dhiisuurraan namaa. Argitee ofii kooti duwwaan jiraadha waan jedhee what is the end? Kanaafuu waa'ee Waaqayyoo sodaachuu namaaf jiraachuu yaaluun kennaadhumaa fi gaaffii amantiitillee itti barbaade. Baay'ee dinqii. Kitaaba kana eenyu faatu dubbisanii baay'ee buufatu jettee yaadda? Tokko maaliif akka dhufte barsiisa. Lammaffaa itti cichuu si barsiisa. Sadaffaa wanta dhufteef raawwatteettaa waan jedhu si gaafata. You need to answer this. Yoo kana gootu ta'e hin goone ta'e dafii godhii. Amma guyyaan jalqabee siin jedhama saafin. Kanaafuu jabaatee namni yoo baruu barbaade keessumaa eenyu akka dubbisuu barbaada waan naan jettee fi dargaggeessitu dubbise. Warri guguddaan illee tu dubbisanii yeroo hafe amma deebi'anitti yeroon isaanii kan hafe maal leverage godha maal isaaniif kenna isa keessatti maal godha isa gochuu malanii wanti jalaa hafe yoo jiraate akka godhan isaan godha. Ijoollee isaanii akka isaan barsiisan godha. I can't wait kana dubbisuudhaaf ariifadheera gaa Amaariffaan man beeku baay'ee xiqqoodha. Walitti sassaabees ta'uu nani dubbisaa yoommoo inni versionii afaan Oromoo fi Ingiliffaa dafee dhufe na bira gaa jedheen abdii guddaa qaba. Hundumti keessan warri keessuma dubbisuu jaalattan dubbisuu qabdu jedheen amanaa hunduma keessan recommend goona. Boodarra eessatti akka argatanii daawwattoota keenyaa fi hin dubbanne. Obbo Eliyaas ijoollummaan kee akkam ture? Eessatti dabarsite ijoollummaa kee? Qonnaa qotte? Ani yaa'u akka nigdiya bara Haayile Sillaasee keessa dhaladhe. Wallaggaa Kiflaagar jedhama. Kutaa Wallaggaa. Laaloo Assaabii waradaa yookaan immoo amma zoonii ta'e amma waanni aanaa ta'e Laaloo Assaabii jedhama. Dongoroodisii qabalee booda immoo dargiin dhufe qabaleedhe qabalee Dongoroodisii iddoo haalli isaa jedhamutti dhaladhe. Akkuma ijoollee qotee bulaatti saawwatisseera. Yeroo baay'een tissee as keessa wanta baay'ee interestingii ta'e innillee chaalenjii guddaa ta'e ijoollee ta'e abbaan koo ijoollee sadii dhiira sadii qaba. Innaa warri lamaan barumsatti ergeetu ati immoo qe'ee dhaaltaanaan jedhee abbaan koo. Qotii bakkaati. Inni qottaanaan jedhe. Asuma tiksitee qotii. Ani immoo maaliif itti fakkaate qonnaan garaa cibsa. Abbaan koo ijoollee ta'e nan qota. Bulleessite. Nan garmaleen qota. Bakka inni qe'ee qabu jedhee murteesse. Argita? Chaalenjii inni achuma eegale jechuudha. Umriin kee meeqa yeroo? Bakka ijoollee waggaa 6 akkasii. Innaa saawwanti seegalaa ani ilma akkooti. Haadha abbaa kootiitu ishee jala rafeen guddadhe. Qananiyaadha jechuudha. Qananiyaadha illee akka qotee bulaatti. Maalan jedhee akkoo koo kanaanii akkoo ani sababan ilma kee ta'eefi mana barumsaa akka inni na goosifte. Ani jedheen yoon mana barumsaa naqu ta'e ofan ajjeesa yookaan biyya dhiisee hin badaane. Argitee persistence. Nan dide. Inni yiite akkoonii mucaan kun baduu isaati jettee maraattee dhattee abbaa koo qabatte. Inni ilaalla jedhee abbaan koo harkatti dide.
maal naan jetti dhuftee ani amma ijoolleen si gatanii deemaniiru waggaa tokko kana naa hobsi ani abbaan kee yoo tiksee qaxaree si harkaan fudhutee natu tissaa natu si ergaa mucaa kana jalaan badinnaan jette. Waaw. Jaalala akkoo. Jaalala akkoo. Akkasiinanii waggaa tokko eegee mana barumsaa dhaqee ijoolleen hin qaqqabe yeroo sana mana mishiniitu jira. Dabilii darbuuf ajjana. Dabilii darbiin qaqqabe. Naa achuma dabalii manni barumsaa? Hin fagoodha. Waaqayyo na galatu yeroo sana Ayiroon kutaa lammaffaa baruu Abiyyootiin dho'ee jechaadha. Achumatti barumsa naannoo sanatti barree booda garuu every Saturday lafa dargiin dhufee lafa keenya immoo rakkina baay'ee nurra gaheeraa gammoojjiidhaan qonnaa bakka dambanyaa gabareen ta'e. Nan qotaa haamaa bo'ootu jira. Gadi jedhee amma qotee bulaan tokko bo'oo isaa garasiin gahee amma fixutti ol jechuun hin jiru. Nan haamaa nan qotaa Saturday and Sunday naannoon keenya baay'isaa ani sanbata duraa fi sanbata guddaa nan qotadha. High schoolis achumatti xumurte? High schoolii mishinii dhaqeena mishinii jira Adventista Wallaggaa Adventista Academy kan jedhamu dongoroodhuma jira. Hamma 8tti kanuma mootummaatu jira. Ishee fixeeni adaadaan keenya boojjiin jirti. Boojjii ishee bira dhaqee taa'ee bareedeen achi dhaqee achi immoo matsaafa dubbisee achi keessaa waan ta'e argita. Waaw. Kanaaf bakka manni barumsaa jalqabaa biyya kanaatti dhaabbate Boojjitti. Boojjittan baree was a fantastic place. Jimmatti General Agriculture baratte eegasii gara Arsii Baalee deemte. Baaleen deeme. Magaalaa kam Agaarfaadha natti fakkaata. Jalqabaa farm management isatti nama dabanii haaraadha waan tokko hojjetameen beeku deetaa sassaabuudha. Farm deetaa sassaabanii predictii gochuun. Bakka kamiidha magaalaa kam? Magaalaa waradaa Agaarfaati. Agaarfaa. Achitti maddabameen naqee very interesting nan hojjedhe. Deetaan sassaabe suni eye opening ta'e research ta'e research document qonnaa maalii qotaa jira biyyi kun garamitti deemaa jira waan jedhu very clear history waggaa 10 waggaa meeqaa yeroo compile gootu so unique finding ta'e jechaadha. Anuun inspired ta'e ministeerri qonnaa kifla hagarillee garmalee inspired ta'an. Innaa jaallatame kutaa biyya achitti finnee hoogganuu qabdaan jedhan egaa freshiidha. Qonnaa kutaa sana. Kutaa sana. Jedhamee akka ittiin qophaa'etu jiru booda inni gara Baalee Arsii fi Sidaamoon zoonii tokkotti organized ta'aniitu Asallaa irratti wanni tureenna namicha Mulugeetaa jedhama jira namichi kun hin nagaa ta'a. Baay'ee na jaallata. Inni gara sanatti na fiduuf isaa qophaa'ee jiru isa kaasanii walitti geessan. Naanaan fuudhanii dalloo awraajjaa ture. Dalloo awraajjaa jalaa immoo Arannaa Bulluqqaa jira. Achitti nama addaban jedha isaa. Eegasiitii gaa kan achi baheen egaati Agaarfaa riisarchii sana wanni sana hojjedhee qonnaa sana silasi kaasisan. Isa hojjedheen achi na baasanii dalloo awraajjaa na fidan. Awraajjaa waradaa. Achi masnoon hojjechuutti ka'e. Eegasii kun hundumtuu otoma deemu gidduutti lakkii hanganii baradhee kuni gahaa miti. Kana caalaa barachuun qaba. Garuu maalan barachuu qaba immoo jedhanii biyya kanaa deemanii gara Soviet Union bara sana. Akkam ture jireenyi Soviet jalqaba akkamittiin opportunity argatte? Baay'ee dheebuu barumsaan qaba. An darajaa sanatti hafuun barbaadu. Kanaaf ananii ati yoo na gaafatte maaliif innovative ta'ee maaliif solutionii barbaadda yoo naan jette biyya misoomu jedhee miteen yeroo sana. So objective oriented dhaan innani moofarim gindiis yeroo hojjedhu yeroo nama kanallee gabbaru ani objectivein koo barumsa dhaquudhaaf baay'ee baruudhaaf maaliif amma ija keessa galanii barumsa argatanii deemu bakka dhidhima keessaa baay'ee awraajjaa dhufeera argite awraajjaadha immoo kiflaagarii yoon deeme akka godhe nan ba'a hojii koo yoo na baase waaqayyo yoo na baase malee namni tokko nama na baasuu danda'u jiru kanaafan hojjedhaan kanaafan huumaan argite innaa so
maal baruu qaba namsitti fakkaate objective oriented ta'uu qaba. Yoo objective oriented hin taatu ta'ee you cannot be innovative. Never. Ani barumsa koo dhaqu malee as keetti hafuun irra hin jiru. Isaaf immoo nama hin qabu sammuun koo fi waaqayyo na baase duwwaa. Jedheen hojjedhee jechaadha. Hojjedhee masnoo nama jedhe kana hojjedhee dinqii ta'e. In the history of Ethiopian research muuzii waggaa tun ga'in ji'a 10tti wanni godhuun hojjedhe. Burtukaan, muuz, leelaa hone. Isaa masnoo sanarratti. Mangistuu Hayilemaariyaam wattaadara Masloo kan jedhamu jira. Eebbisuu dhufee ayi dinqiin uumamee raasitti kottu gubanya jedhanii fidanii jechaadha. Laandi kiruusarii 60 fudhatanii dhufanii faranjiin jira, ministiroonni jiru fudhatanii muuzii kokaaf gobonyoo dhufanii jechaadha. Gobonyaasi seenanii hundumaatti fixee hundumtuu dhumee dinqisiifatanii maal jedhaa Mangistuuni na ammatee akkasitti. Mangistuu Hayilemaariyaam na ammateetu ulee xinnoo tokko qaba. Ishee qabateetu kana mirmirseetu እኛ ተፈጥሮን ቁጥጥር ስር እናውላለን ብለን ስንል እንደዚህ ሰርተን ማለት ነው። ተፈጥሮን መቆጣጠር ይሄ ልጅ ታያላችሁ ኤከሜ ጂሳ ቆሎ ወኒዳ እየዲም ይፈተ ኤከሜ እና ነጋፈተ ምንድነው የተማርከው ነው ቆልናም በረ ይሄ ልጅ እውነተኛ ኢትዮጵያዊ ዜጋ ነው። ለዚህ ልጅ በሀገር ውስጥም ይሁን በውጪ ቅድሚያ ትምህርት እድል ይሰጥ ብሎ ለምን ይዛ አይናገር? አርጊቴ ኦብጀክቲቭ ሞቲም ቢያ ዳይሬክት ሞቲም ቢያ ቡልቻም ቢያ ትያሰጠኝ ያዋቀይ ሲያገርጥ ገመድ ያዋቀይት ናከን ነው ደኔ ጋይቻል ጨራ ናው ሜደ አኖ ቦደ እኔ ጋር ባልቱ ጅራ ቦዳ ለምን ጨራ ናከን ሲንቤ ammoo dubbiin hammaatee illee jira. Agaarfaa Wallagabbiitti immoo maal ta'a masnootu qotamee jira. Masnoo warri Kooriyaa sameen Kooriyaan erdaataadhaan dhufaniiti masnoo baasanii ani egaa masnoo ekspertii ta'eera. Kan biraa ta'eera dalloo mannaan sun. Amma maal ta'a bishaan argannan itti jallisu ture. Bakka masnoo Kooriyaan baaftee beela sin jedhera 77 biyya gadhiiftee qotee bulaan dhiisee badeera namni bishaan ofuma bakkee makeessa yaa namni qotu hin jiru. Innaa Mangistuuni Agaarfaa Wallagabbiin immoo eebbisuu dhaqee akkuma baalee dhufe. Eebbisuu dhaqeeti lafti masnoon Kooriyaan qotte bakkee ma jira. Enee zaaree 6 ወር ጃጃን eebbifama qotee bulaan. 6 ወር ሲመጣ አረንጓዴ ለብሶ ይጠብቀኛል የትእዛዝ ከነ አጀጀ ቀላ መንግስቱ ከና ከነ ደብ እንዴ ከየት ይምጣ መስኖ ኤክስፐርት እንዴት ይሰራል ጀረኒ እንዴ ነምቺ ስለዚህ እንጀሬ አለንኛ ታዋቂ ኤክስፐርት እሱ ነው ማምጣት ያለበት ጀዲቲ በሚኒስትሮች ትእዛዝ በ24 ሰዓት ገብቴ ሪፖርት እንዲታረክ ካንጀሩ ጠላን መስመረ ለማናገስ አቺ በእና Agaarfaa Wallagabbii dhufe jecha masnoo jechuutti ka'ee waaqayyo na gargaara jechuutti wanti dinqiin hojjetame wanti dinqiin hin dhufe Mangistuun ammas masnoo gaafa jaja arongaadii labsoo mirti በምርት ነው ምርታችን አዲስ አበባ አሲት ጉርጉረሙ ture dinnichi nu oomishnu ካዛንቺስ ግብርና ሚኒስቴሪቲ ጉርጉረሙ ለፍት ከፈሙ ዲቤ ሀገር ሞልቶ ማለት amma dhufe ammas goonye to gazaኝ ወርቄ ደማ ፓርቲ የባሌ ኢሰፓ ፓርቲ መሪ ባሌ አስተዳደር ክቡር ሊቀመንበር ያስታውሳሉ ይሄን ልጅ እዛ ደሎ መስኖ የሰራ እኮ ነው ጀደ ድንቅ ሲፈቴ ማጅሬ ዋሜ ከዴ ማየው ነገሩም ሰንደም ነኝ መንግስቱ ቤቱ ጋር ቬሪ ቴምፐራመንቲን ሳወኒ እናን ለዚህ ልጅ ትምህርት አልተሰጠም አሁን በአስቸኳይ እንድትሰጡ ሄደ አቶ ዘመነ ጣሶ ሄዳማ ነው ይችላልማ ጅራፍ እንጅሩ ሳምቤኩ ነው ጎጃም ካና እሰቱሞ Agaarfaa Wallagabbii ቡልቻ ትምህርት ድል በአስቸኳይ ይሰጠው ሀገር ውስጥም ውጭም ጀደ ይሰለ አጀጀ ይቻል second time amma at least na ergu enega eno namichi ke jolle warra ማሰልጠኛ ከሰ ጅረን ቤልጂየም ሆላንድ
German ምናምን ኤጉ ጆሌ ጃ ቶርባ ሰደቱ ደማ አኔቹ እንጅር አጀጂ ጉባዳ ገድስ ዋና የሀገሪቱ መሪ አዞ አልተቻለ አነቀ ነምጨ ከና ከቢሮታ አቶ ዘመኔ ማሊፍ ለምንድን ነው የከለከሉኝና ሞኝ እንፈልግናኝ እኔ እኮ አይደለም መቀጠርኩ እዛ የቀጠረ ሰው ያንሳ እዛ ተጠያቂነቱን እኔ አልወስድናኝ አኒ ለምን ይርጉኝሩ በቃ ቦዳ ዱጋቲን ቤኮኒ ዱጋቲ ዱጉተን ከ በቃ ተስፋ አብዲን ኩተደ ጣርኩ ዋኒን ጎን እንጅር ናቶ ከወዳ ተውዲዱሪ አማሶ መጣ እና ረቀዶ ገ አረቀዶ ጉተን ከ እና ሳንት በሽን ከቡረ ከነኒ ኩረፉሪኒ ጎባቱን ገዙ ያከለ ጅትነመው ሁሉ ማአፈሬ ከፈለ ፊንገሉት ከ ዋቅዮ ጋሪ ደቤታ jaarsa tokko ato haayilu jedhamu nama kana beekon kutaa ani hojjedhu keessaati hojjetu na hordofu dhufaniiti wanni arganiiti akkanii nama gaafataniiru akkan barumsa barbaadu beeku scholarshipin bayee waraqata isaa arganii fuudhanii dhufanii ante liji mana kollitanii ani machaa'ee ciiseera ante liji afar bilaa tanis naan jedhan ማለ አይ ይሄው ስኮላርሺፕ ትምህርት ፈልጋ አይደለ እንደዚህ የምትሆነው አዎ ይሄው ስኮላርሺፕ ወጥቷልና ተወዳደርናኛ ኤጋ በረዱሪ ሰነ ሶቪየት ህብረት ዮኪንሞ ሶቪየት ዩኒየን እኔ ያመኒ ገሩ ጋፈን ደገውሞ አመቲ በከስንቲ በረተን ዩኒቨርሲቲን ሲንቱርተኒ ብየ ኦፍ ደደስ ታቴ ኤርጋሲ ኤርጋ ሶቪየት ራ አደጭተኒ ብየ አማ ሎላን ባይ ረከቻ ጅርቱ ዩክሬን አሞ ጋፈዋ ዩክሬን ያደቱ ሚረከምስትል ጋ number the best ever seen country the best Ukraine technologically scientifically culturally in all aspects biya ebifama biya jallatama biya badala biya gudda biya science biya beekumsaati Ukraine actually Soviet hibrat biya beekumsaati sababni socialist waan ta'eef ni himamu malee jireenyi beekums wealth wantumtu achi jira እና biya ani gaaffina addanatti gaaffina ta'e biya alaatti na erge lafanitti banatsaannet university keessatti akka garaa kootii ta'e baruna godhee ganaa waggaa lammaffaa irratti Lenin Award kan jedhamu jira Lenin Awardin mo'e እና ፕሮፌሰር ቤካማን አጅ ገሳ ሳይንቲስት ሲቲንግ ካውንስል kan jedhamu jira isaan ሜምበሪ isaaniiti inni na fudhate advisory koteen enjoyably barumsa ko bare fixee yeroon fixummoo na qaxaranii jechaadha achumatti university agricultural chemistry and soil science kan jedhamu waa'ee Ibo jalqaba sheekanii kun baree biyya dinqii fi biyya jaallatamaa ture. Egaa yuuneenii Soviet Union yeroo sanaa keessatti gurraachi baay'ee waan jiru natti hin fakkaatu. Kanan dhaga'ee gurraachi isa yeroo dhumaatiif yuunivarsiitii keessatti iyyuu achumatti hafee barsiisaa ta'e iyyuu inni jalqabaa iyyuu obbo Eeliyaas jechuudha dhaga'eera. Jireenya haaraa aadaa haaraa waan hundumtuu haaraadha jetti barnoonni immoo jira afaan immoo jira kan hundumaa akkamitti wal madaalchisaa turte waaqayyoon gargaaree kennaa afaanii qabaan salphaatti bara afaan yoo nama afaan dhagaa hin beekne keessatti nageessite torba tokko yoon turanii dura walii galee jecha kennaa akkasii qaba na waggaa tokko moonuun yeroo Soviet hibrat yeroo dhattu preparatory kan jedhamu jira waggaa tokko si qopheessu qooqa barta qooqa kana saayinsii mabaruu dhattee qooqichaan barta jechaadha na it was really the richest ever seen language in the world is Russian language na kan baru afaan ruuski afaan Russian na sababan immoo barumsatti waan jaalladhuu fi barumsi waan naagaluu fi natti tole jechaadha. Waa'ee isaa sitti nima wanni isaa keessa jira achi keessa jira.
innillee attamittiin akka sammuu namaa attamittiin namni maal gochuutu irra jira waan jedhu achi keessa. Afaan Raashiyaa beektaa reefa? Akka afaan Oromiffaan beeka. Mee afaan Raashiyaatiin gammadaa shoo daawwadha. Посмотрите, давайте вас приглашаю посмотреть Гаммада шоу. Он все связано с наукой, жизнью покажет, поэтому всем приглашаю посмотреть. Посмотрите, kan waan dhageenatti fakkaata. Daawwadhaa jechuudha. Daawwadha. Pasmatrite la. Pasmatrite. Warri gammadaa shoo daawwachaa jirtan pasmatrite kana wadde afaan Raashiyaan sitti daballee haasawudha. Afaanota kan biraa yaaltee si milkaa'ee jira kan barte. Hundee afaan Yuukireenii wal qixxeen beeka. Afaan Raashiyaaf kan Yuukireenii gargara. Akka afaan Tigiriinyaaf akka afaan Amaariffaati. Kanaaf afaan Yuukireenis beektaa? Badamba. Afaan Raashiyaas beektaa? Afaan Oromoo beektaa? Afaan Ingilizii beektaa? Afaan Amaariffaa? Afaanota shanii? Na yaala baay'ee kana caalaayyuu. Maal fa'a kan? Spanish na yaala. Oh, espagnol. Bonjour. Bonjour, French. Vous parlez le français? Si. Oh, c'est beau. C'est très beau. C'est très beau. Kuni baay'ee ajaa'ibsiisaadha dhugaa dubbachuudha. Egaa Raashiyaadhaas yookiin Yuukireenii gara biyyaatti deebitee waan tokkotu si deebise. Biyyoon biyya kana akka sirratu. Barnoota biraa barachuutu dandeessu. Biyya biraa dhaquutu dandeessu. Lakkii ani biyyoon baaleetti argaa ture sirrii ta'aa waan hin jirreef gara fuulduraatti qonna biyya kanaa irratti miidhaa waan fiduuf biyyoo biyya kanaan sirreessa jettee deebite. Koomitimentii akkamiiti wanti sun? Inni kun gaaffii chaalenjiingiidha baay'ee. Tokko ofirratti murteessuu barbaada. Argitee sababa dhalatteef beekuu barbaada. Yoo ofuma keetii jiraachuu sooromtee basha'uu yoo barbaadde dhimma namaa qabaachuun badaa wanni miti. Ani garuu yeroon waa'ee qonnaa qoradhu baaleeti qotee bulaan lafa haaraa bajjii irratti qotee qamadii xaa'ootti naqee kuntaala 20 yeroo argatu ittaanee gadi jalaa bu'u. Ittaanee gadi bu'eetu idaayyuu kaffaluu dadhabannaa. Gaaffiin kun baay'ee chaalenjii natti taanaan murteesse. Barsiisuma silas hin jedhee. Agricultural chemistry kanan baruu murteesseef kanaaf. Waan hin barbaade baruu nan danda'a ture. Nuclear physics baruu nan danda'a ture. Saayinsii baruu. Waan barbaade medicinii baruu nan danda'a. Garuu isatu caalaa nama nyaachisafni. Isa dhiiseenani isa kana ani deebii qotee bulaa kana deebisu malee. Oomishni qotee bulaan lafa hektaara tokkorraa oomishu maaliif gadi deemaa jira? Ishee kana qoradhee bira ga'u malee hin ta'u. Na fieldiin kuni was a very nice appropriate field isan seenee jechaadha. Nambaree solution isaa nambaree yaa rakkina xaa'oo beekumsaan hin deeggaramne xaqqamuutu biyya keenya akka balleessu baree uumama waan ni maayikiroobaayootaa jennaan afaan yoonniitiin maayikirooorgaanizimii biyyeedhaaf jireenya kennan isa waan misaan lubbu qabeeyyii biyya keessa jiran kanatti xaa'oon kun hin balleessa argite yoo sirriidhaan xaqqamamuu baate innaa isa sana fayyisuu barbaachisa. Tokko lubbu qabeeyyii fiddee biyyoo kanatti naquudhaan fayyisuu sirreera. Riisarchiin koo tokko baay'een isaa isarratti. Eerzuwoormee የዝናብ ትል kan jedhamu tokko beektaa? Isa amma raammoshee amma qotee bulaan illee wanni gochuutti ka'e. Kan dhoqqee horii fa'iin kan oomishamaa jiru kan. Ani isarratti 90 qabee riisarchii hojjetaa ture jechuudha. Wanni isaa seenaan isaa baay'ee wanni waan guddaadha. Waan meeqa solution isaa baay'eedha. Qotee bulaa leevilii qotee bulaatti sirrachuu waan danda'u akka ta'u gochuudha. Isa kana godhee fixeenii utuun leekchararii ta'ee jiru. Utuun biddeen furdaa jireenya gaarii katamaa magaalaa maal fakkaatu keessattuu hin jiru dhiisee deebi'ee jechaadha. Chibu'ee jaalala waaqayyootis jedhee wanni ta'een deebi'ee dhufee
garuu akka yaadetti dhufee naami jechuun dandeenye nan dhiisee amma humna kootiin eeyyaalee waan baay'ee eeyyaalee yeroo gabaabaa keessatti akkuma sila siin jedhee egaa matsaafa koo keessa kaa'eera political economy biyya tokko guddina daftee fiduufis guddinichi akka hin jiraanne gochuufis political willing conducive political policy environment in jiru taanaani laftatti daangeffamtutu jira. Keessumaa gara research wanni gootee faayidaa koof taanaani rakkina hin qabu. Ani nama taa'ee nama kadhatu beela'u yookaan immoo dheebotu miti. I'm not born for that. Ani dhama'ee dhagaa cabsee har'a yoon dhagaa cabse bor maal ka biraatti transformii godhu yaada malee nan rakkadhadhee yaada. Inni jalqaba dhaabbilee Oromoo baay'ee keessatti tajaajilaa turtan keessumaa yookiin dhaabbata Oromoo jalqabaa keessumaa share companyidhaan dhaabbata Oromoo jalqabaa kan ta'e Odaa share company keessatti gaheen keessan guddaa akka ture nus carraa kanaan seenaa Odaa share company yeroo documentary hojjennu isin wajjin isaasufneera waan guddaadha. Eegasii dhaabbilee Oromoo hedduu duuba fuulduras duubas namoota jiran keessaa obbo Eliyaas nama tokko baankiin Oromiyaa gaafa dhaabbatu inshuransiin Oromiyaa gaafa dhaabbatu baankiin Awaash gaafa dhaabbatu warri Odaa kunis amma immoo dhuunfaadhaanii dhaabbata Olirraa Agro Industry jedhamus hundeessitanii dhaabbilee hundeessuun furmaata ta'uu danda'a waanan yaadee naa milkaa'uu dide kanaaf jettaniiti involve kan gochaa turtan bola. Weel akkuma ni biyya alaatti deebi'ee fedhiin koo Alamaayaa Yuunivarsiitii dhaqee faakaltii sana banee faakaltii agricultural chemistry kana banee research itti fufuu ture. Qofaa koo lafaan ga'uun na wanti sun hin taane political matter ta'e kanaaf ananii Odaa share company yeroo sana ga'anii kompiitara beeka. Biyya kana kompiitarri hin jiru. Yeroo sana waan isin jedhu kuni 94 akka faranjiitti. Innaa animmoo biyya alaatti kompiitaraan hojjetaa ture. Odaani kompiitara tokko fudhatee mucaa tokko qaxaree jira. Innaa animmoo nan beeka gaashii Nagaasaa jedhamu amma dadhabaniiru. Isaan nan beeka fira kooti. Innaa Odaa kottuu Odaa gargaarii naan jedhan. Ji'a lamaaf an Odaa gargaaruu dhaqe. Yeroon naquu it was a very hot time Awaash baankiin dhaabuudhaaf yeroo sochiin eegala. Odaamatu dhaabe Awaashin. Innaa managementii Odaatu waa'ima half time of their intin waa'ima Awaash dhaabuuti. Innaa nun illee nu bobbaasnanii dhannee miillaan deemnee sheerii gurguruutti kaane jechaadha. Kan Awaash. Kan Awaash. Akkas akka godhamee Awaash baankii dhaabate jechaadha. Managementiin Odaa yeroo Awaash dhaabatee biiroon kiraayeffamu market development officerii ta'inaan jedhanii gaashi dabalaan fa'aa. Baankiitti. Akkuma dhaabate gareefu managementii maddabamaa jira. Obbo Dabala isin jaalladha waan yaaddanii fi garuu ani koo qonnaan baradhee researchiin baradhee ani nama faayinaansii miti. Dhaqee mana reefuu biyya keessatti tokkoffaa dhaabatu kana ani sababa kootiin dadhabsiisuun barbaadu. Damooza guddaa ofiriina godhanii bara. Hin barbaadu nama isaaf ta'u barbaadaa qaxaraa ulfaadhaa wanaa yaaddaniidha. Isee biraa baay'ee malee awudaaf biin managementii Awaasharraa kana keessa tokko ta'uu danda'a ture. Utuu nama waa isaatiif yaadu ta'e. Managementii Awaash qofa ta'utu hin ta'in carraa kanaan daawwattoon boordii Awaash ammaati garuu. Innaa booda Oromiyaa International Bank immoo dhaabuutti kaane isas akkasuma muuxannoo Awaashitti qabduun dhaabne inshuraansii booda isa immoo dhaabne naan immediately immoo inshuraansiin akka inni dhaabatu godhamee bulbulaa mutifaa kuni board sabsaabii walitti qabaa boordii ta'uu qabdanaan jedhanii kosii harree jalqabnee jechaadha Oromiyaa inshuraansii. Waggaa 9 board chairmanii ta'ee hoogganee. Waggaa 9. Daaraa keessaa fuunee inshuraansii biyya keessatti lammaffaa goonee jecha. Innaa Waaqayyo nu gargaaree achi booda dirjitoota garaa garaa dhaabuu argitee namaaf hojii uuma. Awaash har'a nama 20,000 ol
hojii uume. Nama meeqaa fi inshuraansiin akkasii baankiin Oromiyaa akkasii argitee inni suni tu yeroo sana yaadamne ta'e tu yeroo sana namni ittiin cichine ta'e manan ta'u as gahuu hin danda'u. Na isiniif illee biizinesii harka garaa ta'uu hin danda'u. Na birrii liqeeffachuu barbaadde rakkattu nama kan ofiiti. Yaadi kun jira nu keessa duraan. Waan baay'ee na ajaa'ibu obbo Eeliyaas baankii Awaashitti boordiidha. Inshuraansii waggaa baay'ee boordii taatee hojjette. Amma Shaggar Entrepreneurship Association keessatti boordiidha. Innis namoota baay'ee uuma dhaabbata jedhamee yaadamu. Duraanii I think Addis Ababa Chamber of Commerce keessattis boordii presidentiidha. Ethiopian Chamber of Commerce keessattis boordii taatee tajaajilteetta. African Agri Business Club keessatti board chairiidha. Boordii meeqa taate? Yeroo isaa fudhatta. Argitee ani sooshaalistiidhaan. Public servantiidhaan. Neecheriin kun neecherii sooshaal interpreneuriiti. Bulbulaa tullee wajjin kanaaf walii galla. Bulbulaa wajjiniini baay'ee walii galla. Namaaf jiraachuun bayeessa. Well, tokkoga I don't know by virtue of I don't know siltaan na barbaadde natun barbaadu waaqayyo yeroo nama fuulduratti aboosi gonfuu diduu rakkatta argite daldaltoonni Itoophiyaa walitti yaa'anii warri guguddoonni baankochi pirezidaantochi inshuraansi kubbaaniyaa pirezidaantochi walitti yaa'anii ati Addis Ababa Chamber of Commerce geggeessuu sirreera natti duulanii jechuudha. Innaa yeroo sana immoo rakkina baay'ee ture waa'ee karaa chamberii kana itti seeneen tasgabbeessee waaqayyo na gargaaree waan meeqa hojjedhee transformii goone jechaadha. Well yeroo sana gaa yeroon waldaa immoo nan geggeessa waldaa mana waaqayyo waldaa amantaa isallee jaarsolii walitti qabaa jaarsolii ta'een geggeessa. Now the whole thing is time management. Time manage gochuudha yeroo ofii properly allocate gochuudha. Sadaffani you need to really maaliif gatii kana baasuun irra jettee murteessu irra yoo ofii keetti duwwaa yaadda ta'e barbaachisu no way. Ani garuu inni na keessa hin jiru. Anaa fi biddeen furdaa birrii baay'ee baankii keessaa qabaachuu miti kanatti mul'atu. Kanaaf anani tajaajila lafa dinagdeen jiru. Iddoo baay'ee on sitti ani lafa kaffalamu miti kanan hojjedhu. Board baankii irraa kan hafe inshuraansii irraa kan hafe lafatti birrii argattu miti kanan hojjedhu isan barbaadan. Isa kanayyuu seenaa dhaabuusaa keessa seenaa keessa gayaa qabaadhu jedhanii itti seene. Malee Awaashin isayyuu namoonni na giddisiisanii. Malee bada fedhii isaa qabaadhee miti. Waaqayyo na galatu waan biddee nyaadhu qabaa. Isa kaan garuu sanyii amma Shaggar Entrepreneurs Association yoo na gaafatte waggaa 6 yeroo dhaabnu dargaggeessa waan godhu wallaalee barumsa quality qabuun baraan jiru. Bakkeetti gatamaa jira. Maatiin ilaallaa inni jechaadha. Bulbulaan fa'aa taanee namoota akaaluu galataa fa'aa namoota garaagaraa taanee haasofne jechaadha. Waan dandeenye gochuun nurreera. Mootummaa teenyee eeguun duraan jiru. Inni asooseeshinii dhaabne yoo kan biraa dhaabne barumsa qabnu barsiifne fakkeenya gaarii goone ijoolleen akka isaan biddeen baafatan gochuun nurreera. And then we established namoota waamne. Carraa kanaan dhugaadhumatti mootummaan naannoo Oromiyaallee baay'ee galateeffachuun barbaada. Keessumaa obbo Shimallisii I tell you akkaataa inni itti yaada keenya deeggaree sitti himuu hin danda'u. Bakka keessa keenya laannee of laannee akka hojjennu nu godhe. And as a matter of that fact ijoolleen baay'een 10,000 ta'an statistiksii shaggaramoo yoo ilaalte so amazing performance. Ijoollee meeqatu hojii uumeera asitti weelzi meeqatu uumeera waggaa macaa kana keessatti. Miliyooneroota baay'ee waggaa 5tti.
Na ijoollee mana isaanii wajjin hojjetee hojii argatu. Akkaataa isaaniitti sammuun isaanii transformed ta'e innovative isaan godhanoo. So kuni how inspiring it is. Kana saanta tokko ofii keenya fudhachuuf jennee miti. In fact ofii keenya of laannee gizee keenya laannee beekumsa keenya laannee koochii gochuudhaan mentorii gochuudhaan ijoollee gargaaruudhaan akkaataa isaaniitti guddatanii yaalaa jirra nu fooyya'aa nu milkaa'aa jirra jechuudha. Lammaffaa African Agri Business Academy kan jedhamullee innillee solutionii barbaachaaf dhaabne anatu pioneerii godha jechaadha. Maaliif ani jireenyi koo hojiin koo agri businessidha. Agriculturein baree isanii agro processii godha. Value addii godheen exportii godha. Garuu agri businessiin is a missing middle policy Itoophiyaa keessatti. Yookaan qonnaadhaaf higgii baasu malee yookaan immoo animal husbandry higgii yoo baasu malee value chain isaa walitti wal qabatee akka ni deemu wanti waan godhu hin jiru argite. Productionin tokko logisticsiin jira, inputiin jira, processingin jira, marketingin jira. Kana hundumaa walitti fiddee produce gootee marketingin yoo address din taane ta'e qonnaan si harkatti bada. Argite. Isaan kana walitti fidanii akka inni holistikii ta'ee biyya economy dinagdee biyya akka inni fooyyessu. Keessumaa sector of agriculture sector of agri business is a major nucleus of the agriculture sector of economy. So isa kanani hojjetaan jira mootummaa eegaa waan jedhu yaadutti kan jecha. Academy, the word academy is there because knowledgein tokko rakkina akkani ta'e argine jechaadha. Agro processing keessatti qotee bulaan beekumsa moderniin qabu. Inni kaanis family dhumaan seena, ija jaamsee dhumatti seena. Birrii fudhatee caakkaatti naqee yookaan makiinaatti bitatee bada malee proper intensive tun ta'in intensive agriculture deemsisee processing godhee value add godhee which crop is well biyyoo akkasirratti lafa akkasitti agroecology akkasitti taa'ee knowledgeidhaan hojjechuu danda'u. Kanaafitu knowledge kana fiduun nurreera. Intra-regional trade promote gochuun nurreera. Asii Afrikaa doolarii barbaacha Ameerikaatti erga. Keeniyaatti ergi akkasumatti doolarii naa kennu. Asuma ollaa kootti guyyaa lamatti kanan argachuu malee inni ji'a lama eegee argadha. So intra-regionally walitti fiduun nurreera. Beekumsa develop gochuun nurreera. Quality promote gochuun nurreera. Quality yoon goonu ta'e biyya lafaarratti trade gochuun dandeenyu waan jedhu wanni goone Wageningen University kan jedhamu jira Netherlands isaanin Ugandaadha Makerere Tanzaniaadha Sokoine University Keniyaadha Jomo Kenyatta University Addis Ababaadha Jimmaa Itoophiyaadha Jimmaa University isaan kan akkasaan wanni godhan goone walitti finne regionally goone amma biyya ja'a keessa jira East Africa keessa. Asitti dhaabbatee garuu biyya ja'a. Biyya ja'a jira. Wow. Innaa board chairmanidha amma Pan African Office qaba amma as fidaa jirra office isa Tanzania ture maannoo Uganda ture amma 2026 tti Addis Ababa ta'a wanta sagantaa guddaa deemsisaa irraa innillee akkasuma beekumsa agri business keessa warra jiranii wanni goona amma trade link business link akkasaan walii wanni godhan sector desk waan jedhamu jira. Ati amma yoo poultry oomishta ta'e poultry isa oomishu Keniyaa wajjin teessee deeskii virtually walii wajjin asooftee rakkinatti mitti akka ittu gabaa isaa akka fiddu wajjin akka asooftu goona. Exhibition irratti akkatti participate gootu goona. Facilitate goona. Lafa supportiin jiru supportii barbaanna lafa kaan moosumaan encourage goona. Akkasiin amma ta'e transformi godhaa irraa sector keessa jiru jechuu kooti garuu attamitti Elias waan hundumaa kana hojjeta sa'ettee fi I try to touch the appropriate button. I will never be everywhere. Don't do manjiran. Bakka itti bu'aa buusuu danda'u. Wanni godheenani wanta sirrii ta'e delegating godha. Lasa sirrii ta'e dhaqeen batanii sirrii ta'e dhugumalee hundumaan godhu lamaffaa taayimii ko manage godha. Taayimii manage gochuun dandeessu taanaan
rakkina guddaa qaba. Dhaabbanni keessanoo yeroo kam argata olirraa agro industiriin innoo miidhamu kana fidduuti. Miidhama maal bareera si tokkaate yeroo tokko Swiidinitti waggaa tokko kan fixe wanni tokko bareen ture maneejmentii biyya Swiidinitti. Demutualization kan jedhamu tokko jira. Qabeenyi kan inni sustainability ta'uu danda'u generational impact fiduu kan danda'u beeta biizinesiin biyya keenya baay'een isaa family business. Namuma tokko irratti rarra'a. Isumatti rarra'a. Yoo inni du'e hin du'a. Ijoollee isaallee sirriitti hin qabsiisu ijoolleen illee hin barsiisu. Demutualizationiin maani is an English word abbaa qabeenyaa yoo taate qabeenya sana bulchuu keessaa bahutu sirreeraadha. Beekumsaa bulchuu. Delegeetii beekumsa delegeetii gochuu sirreeraadha. Warra beekan goote ati yoo beekumsa qabda ta'e as one of the employees taatee hojjechuu dandeessa. Yoo kana achi immoo supervise gochuu dandeessa. Malee ciniintee hankooti nyaatanii fixanii nyaatullee nyaateellee wanni godhu malee ati yoo irra ciifta ta'een ta'uudha waan jedhu naa galee jechaadha. Kanaaf nama ittan godhaa yeroon kana jedhu garuu biizinesii koo rakkina hin quunnamu jechuu miti. Rakkinni garaagaraa quunnamuu danda'a. Rakkinaan yeroo hojii dhabuuf miti. Rakkinuma ikoonomiitii amma fakkeenyaaf waraansa ani qonnaan qotate umaraa dhaqe. Qonna asii makiinaa koo oofeen sa'aatii 12 oofeen deemaa achi. Innaa garuu xoolinnatiin achi qonnaa keenya hin balleesse. Argitee wanti humna kee ol ta'u wanta tokko rakkina fiduu danda'a malee maneejmentiin rakkina hojii hin uumu jechuu barbaade. Eeliyaas abbaa maatiiti. Maatii wajjinoo mee maatii keessatti qono barsiisiti carraa kana maatii wajjinoo yeroo maatiyoo amma yeroo baay'ee namni biizinasii keessatti board roomii keessatti namni yeroo dheeraa balleessu dabalataan immoo biizinasii ofii keessatti namni maneej godhu uummataaf namni jiraatu kunoo gara spiritualitiin churchiitti namni yeroo isaa dabarsu maatii wajjinoo akkam baalaansiin akkamii? Maatii wajjin haadha manaa gaariin qaba. Haadha manaa baay'ee waaqayyo eebbiseen qaba. Isheen ijoollee koo baay'ee garmalee koachii gooti. Ani yoo ijoolleen koo fuula koo beeku. Utuun ittiin dubbatin beeku. Innaa very disciplined ta'anii akka isaan guddatan garuu kan garmalee contribute godhee keessumaa yeroon inshuraansii fa'aa geggeessu, chaamberii fa'aa geggeessu yeroo travelii biyya alaa yeroo baay'ee traveliin godha yeroo baay'ee kan ji'a tokko keessatti biyya 4 kufaatu jira. Innaa yeroo akkasii yeroon ijoollee koo sirriitti guddisuu hin dandeenyetu ture. Isheen garuu gaarii gootee qabdi ijoollee waaqayyo ishee eebbisu. Ijoolleen koo baay'ee discipline ta'anii ijoollee korma qaxalee ta'anii guddatanii. Eenyu fa'aa jedhamu eessa fa'aa jiru yoo shoo keenya ilaalan isaanis? Inni hangafni dhiira Kennaa Waaqi Eeliyaas jedhama. Kennaa Waaqi arkitektiidha. Is a born architect. Ameerikaatti baree amma maastersi isaa fudhatee achuma architecture firmii keessa hojjetaa jira. Biyya kana deebi'ee dhufa. Kanaafan jaalladhaanii namni barate biyya ormaatti brain drain isa ijoollee kongorsan. Waaqayyo isaan eebbisu isaanillee na dhaga'aa jiru. Certified or licensed architect ta'uudhaafitu qoramsa tokko fudhataa jira. Isee fixeen deebi'a inni dhufa jedheen eegaa jira walii gallee jirra jechaadha. Nagaan kottu Kennaa. Achitti hafuun hin jiru jedhamaa jira. Iseen lammataa akkasuma qaxaleedha. Ijoolleen koo great distinctioniidhaan hundi isaanii. Afur fidaniiti. Iseen lammataa Dibooraa Eeliyaas jedhamti. Iseen immoo faayinaansiidhaan fixxee BA ishee fixxee barana gimbooti isa darbee fixxee amma dirjitii biyya lafaarratti tokkoffaa ta'e Deloitte kan jedhamu tokko keessa qaxaramtee. Deloitte consulting firm jedhamte. It's the biggest in the world. Sure. Achi keessatti qaxaramtee amma hojjetaa jirti. Isheen illee licensed certified accountant ta'uudhaaf fatanaa fudhataa jirti. Waaqayyoodhee isa barana fixxee amma walakkaa gooteetti waggaa tokko immoo maasters ishee hojjettee inni dhufti isheenis.
Atis kottu diba. Akkasii ishee sadaffaanii amma 12 baraarti. Akkasii ijoollee sadiin qaba. Egaa kuni baay'ee yeroo dinqiidha. Namni maatii isaas akka kanatti haala gaariitiin guddifachaa ijoollee ofii jiraachisaa dhimma uummataa kana hundumaa irratti immoo hirmaachuun baay'ee ulfaataadha. Ganama kaatee hamma galgalaatti ruutiniin kee maal fakkaata? Dubbiin dhaqaa galaana keessa jirti. Ani ganama yeroon ka'u tokko guyyaa koo Waaqayyotti kenneen ba'a. Yaa Waaqayyo guyyaa kanatti to'adhu. Guyyaa kana keessa kan jiru situ beeka ani hin beeku argite. Garuu akka namaatti pilaaniin godha. I try to jot down the lists. Maaliifan ba'a. Guyyaa sana keessa maaliifan ba'a. Dhaqee maal raawwadhee galuufan ba'a. Maalan argeen hundumtu karaatti maaltu nu qunnameen anaaf beekumsa argita. Yaada biizinesii amma namni bakkeedhaa barbaadamni karaa marra jiraam. Yeroo karaa deemtu yeroo si wajjin haasa'u oon attentive ta'ee yaada biizinesii guddaa biyya transformii godhu sirraa argachuu danda'a. Ati kun nama biizinesii ta'uu dhiisuu dandeessa. But the thing is how attentive are you? Guyyaa oolte kana keessa hammam attam observe godhaa oolte waan jedhu baay'ee murteessaadha. Rakkoo hammam argaa oolte? Argaa oolte isa hiikuudhaaf maal dandeessaa? Maaltu si quunnamee? Maal enjoy gootee? Maal gadditee? Waan jedhu is all about their souls. Argitee? Kanaaf ananii guyyaan koo maal fakkaachuu akka ni danda'u san hin beekne waaqattan kenna. Sakaan immoo pilaaniin godha. Dhaqee nan deebi'aa yaa Waaqayyo guyyaa naa eebbifte fayyaa naan bishaan qilleensa naa eebbiftee nyaadhee silaa na fe'een du'aa yookaan makiinaan na rukuteen du'aa na oolchite galanii siifa ta'u sababa qabda waan na oolchiteef. Mental healthiin physically sportii nama deemuu nama jiimii. It is part of my persistent perseverance life. Ani sportii ijoollummaa Waaqayyoon hojjedha. Disciplined dha Waaqayyoon galatu. Kanaaf ta'a physically anama ganama fitidha. Ganama kana maani ganama barii 12tti ani jiru mana koo. Haadha mana koo wajjin karaa wal lolu isa. Sportii. Akka nam duran badeen. Akee sa'aatii yoon jiimii dhiisee waggaa baay'ee as hiiltanii daakaa fi jiimii hojjetaa ture. Amma koovidii asitti namoota wajjin walking godhaa jiimii manatti hojjedhaa. Baay'ee barii halkanii baay'ee deemee deebi'ee dhiqadhee hojii godha akka freeshii ta'e deema. Nyaatallee akkan argee nyaadha. Akka nama barateetti nyaadha. Ijoollee kootiin illee midhaan sii dhiyaateef nyaadha. Waan argitee akka nama barateetti nyaadhu. Maaliifi mucaa si dhibaa mucaa hojjettuu mana koo keessa jirtu tokkotu it was so amazing argitee nama hundumaarraa waa barta. Yoo baruu barbaadde moo mucaan kuni midhaan wanni gooti hojjettuudha mana kooti. Maal intalaa maaliif hin nyaattu atoo gisee hundumaa hin fooyyoftu warri kee mana keenyatti jarri kun biddaan dhoowwatanii miidhamaa jirti jedha. Miidhamaa jirtu maaliif hin nyaattu wettee gaafatte ati manaa koo. Maayyee harkuma kootiin afaan of kaa'een of balleessaa jette. You know himmi ayiranii harkuma ofiitiin of ajjeesuun barbaachisu jechuudha. Waan of balleessaa jirra kaas. Eegan dhufee waa sitti uuman. Nan kofati waa'ee qonnaa waan bareefi. Naagaleera waa'ee qonnaa waan bareefi argitee wanti si miidhuuf wanti si fayyisu beekuun baay'isa maaliifi gammadaan waggaa baay'eedhaaf barbaanna. Sukkaara qabee dam giffiitii qabee jedhanii bo'uun hin barbaachisu. Jarri kuni abbaadhumatu ofitti fida. Sanyiin jiraachuu jedhe mala sanyiin na keessa sanyii abbaan koo akkoon koo sukkaara qabaa. Kanaaf taa'ee sukkaara eeganna irra irra jechuun. Abadan tasuma waan hin yaadamne sun. Hin ta'u kanaafi waggaa dhufu yeroon si argu siliimii ta'ee si argu hin barbaadu. Ajaja fudhannee irra daawwattoonnis waggaa dhufutti waan hundumaa sirreessine. Egaa obbo Eliyaas filaantiroofistiidhaati. Waan baay'ee uummata kanaaf gooteetta kanati kan hin dubbatamne baay'eetu jira.
hanqina yeroo qofa waan qabnuufi your final word maal jetta dhaamsa akkamii qabda dargaggoota si daawwachaa jiraniif maal my final word ni tokko amma akka nama tokkootti jireenya namaa qajeelchuu danda'a waan jedhu matsaafa kana keessa kaa'eera. Matsaafa kana tu dubbisanii bareedaadha. Waan hundumaa amma dubbachuu waan hin dandeenyeef. Lammaffaa garuu teessanii hin boo'inaan jedhaan. Namni Waaqayyo akkuma sila dubbanne ija lama harka lama fayyaa qabaattee jennaan qaama qabaattee jennaan ati hojjechuuf dhalatte argite. Waaqayyo nama yeroo uume mijeessi sirreessi jedhee lafatti kenne biyya lafaa. Hundumoo to'adhu jedhee itti kenne. Nuyi koo empoweredidha. Beekumsaan empoweredidha. Beekumsi keessanii akkasumatti lafatti hin badinii. Lammaffaa warri mana barumsaa jiranii mana barumsaa dhatte waan ta'eef waa bartee utuu waa hin barin manatti hin galini. Yeroo kee hin balleessine maaliif dhatte maaliif galte maal fudhattee galte waan jedhu beekee every day dhiisiti every minute has a value. Timing itti deebitee hin argattu. It's a very expensive product. Timing. Kanaaf misusing godhina yeroo keessanii jechuun barbaada. Lammaffaa immoo isin nama waa taatanii fi ofuma keessaniif jiraachuu yaadina. Nama wajjin jiraachuu yaada. Namaaf jiraachuu yaada. Isa kana yeroo yaadda Waaqayyo isin eebbisa jechuun barbaada. Hanqina yeroo waan nu mudate qofaadhaaf haasaa keenya kan guyyaa har'aa obbo Eliyaasii wajjin gochaa jirru daawwattoota keenya asirratti xumuruudhaaf dirqamna. Obbo Eliyaas dhugaa dubbachuudhaaf yeroo kee baay'ee biiziitti taate iddoo meeqatti barbaadamtu kana keessa sa'atii muraasa kana nu laattee gaaffiif deebii taasisuu keetiif galanni keenya dachaa dachaadha. The Nexus L127 L131 L2028 The Nexus qabadhaa addunyaa waliin tarkaanfadhaa. Itiyoo Telekoom irraa. Ililli Grand Real Estate warreen ulaagaa liqaa guuttan baankii Awaash waliin haalli isiniif mijatee waan jiruuf manneen hunduu ragaa abbaa qabiyyummaa addatti waan qabaniif ammuma bitadhaa abbaa manaa ta'a. Odeeffannoo dabalataaf haloo nuun jedha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin baay'ee bareedaa akkasumas barsiisaa waan hedduu irraa argattanii fi seenaa isaanii irraa immoo waan baay'ee baratamu baay'ee isaanii parsanaalii argadheera galatoomaa jenna. Isaa hafe immoo kitaaba isaanii darsoo malsa afaan Amaariffaan qophaa'e kanaa fi akkasumas gara fuulduraan afaan Oromoo fi afaan Ingiliffaatti hiikamurraa waan baay'ee barattu. Egaan turtiin keenya guyyaa har'aa obbo Eliyaasii wajjin taasifnee gammadaa shoorratti kana fakkaata ture hanga xumura qophii keenyatti nu waliin waan turtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Egaan akkuma baratame sagantaan kun akka kanatti tottolee bareedee simbiraan akka ga'uuf ammoo gaheen ispoonsaroota keenya Itiyoo Telekoomii fi akkasumas Ililli Grand Real Estate olaanaa ture. Hunduma isaanii galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Torban keessummaa biraa qabannee isiniif dhiyaachuudhaaf waadaa isiniif seenaa. Akkasumas guyyaa har'aa immoo ogeessonni istuudiyoo Risaa sagantaa kana akkasittiin isin biraan kan gahaa jiran daayirektarri sagantaa keenya Antikoo Isaayyaas akkasumas kaameeraadhaan Abdii Jireenyaa fi Biqilaa Mitikkuu nu waliin turanii hunduma isaanii galatoomaa ulfaadhaa jenna. Egaan akkuma dubbanne namoonni kitaaba kana barbaadan ammoo mana kitaabaa Jaafaar Finfinneetti argamutti argachuu dandeessu. Torban nama torbanii nu haa taasisu nagaatti.